Sagantaan keenya akkuma aadaa Oromoo eebba maanguddootaatiin eegala. Abbootiin yookiin jaarsonni maanguddoonni eebbaan nuu banan obbo Abbaa Diilaa, obbo Jamaal Haamid, Dr. Baqqalaa Gamaa waltajjiitti nuuf qoodaa. Guyyaan guyyaa addaati. Guyyaa sabni Oromoo mootummaatti yaada dhumeera fi akkanuma saba Oromoo wal bira dhaabsisee yaadannoo kan darbaniif kan jiran abbootummaa godhu. Mee nuyi immoo akkasuma tokkummaa keenya nu kennee saba walitti dhufee gaddas ta'e gammachuun ta'e waliin godhatummaa godhu. Mee rabbi kan du'e jenna taagachi. Mee kan jiru nageenyaa kennuuf. Yaa abbaa humnaas kan saba keenya miidhaa jiru kanas mee rabbi keenya irraa adaba. Irraa adaba. Gulaacha adaba kana. Gadda kana yaa rabbi nurraa fuudhu. Yaa rabbi gadda kana nurraa fuudhu. Yaa rabbi amma kahee hin jedhu. Yaa rabbi sagaa nu deebi. Oromoon dhiiga namaan barbaadu, haqa namaan barbaadu, haqa isaa irratti miidhama malee, haqa isaa irratti du'a malee yaa rabbi nu tokkoomsetti. Kanama bilisoomsu rabbi tokkicha malee jiru. Yaa rabbi nu bilisoomsetti. Yaa rabbi afaan tokko nu godhu. Yaa rabbi wan nu beeksisi. Rabbi kiyya si kadhanne yaa rabbi wan nu beeksisi. Dhiiga Oromoo ka lafa yaa'e kana, lafee Oromoo ka lafti dadhabde kana, ka dhiigi dadhabde kana yaa rabbi nurraa baasetti. Yaa rabbi nurraa baasi. Yaa rabbi ati gadda kana nurraa baasi. Yaa rabbi nu tokkoomsi. Xiqqaa keenya nu guddisi. Beekaa keenya nu bulchi. Yaa rabbi sajaa keenya nu deebi. Ka sajaa namaa deebuusi. Sitti uf kenninee rabbi kiyya sajaa nu deebiitti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Rabbi Oromoo afaan tokko haa taasisu. Rabbi wal nu haa beeksisu. Rabbi wal jala nu haa masakamsiisu. Yaa rabbi gahee yaa rabbi matoofne garaati keenya gubatte wama taanu wama dubbannu wallaalle yaa rabbi ati mala dhabdu mala ka beekusi yaa rabbi nagaa nuu kenne yaa duraan dursi yaa rabbi waan biraasin kadhannu Oromoo mataan afaan tokko taasise afaan tokko ta'anii illee osoo dhumanillee omaa miti biyya ta'e afaan afaan ta'anii ufumaa wal fixuun kun waa mishaa miti. Namni marri isaa dhuunfaa ofiitiitti ofii yaadee aloo maal irra jira ani karaa qajeelaa jirama karaa dabaa ka jiru eenyu jedhee ufumaa ofi murteesse ufumaa of amansiisee yoo jedhe yoo santu caala yaa rabbi tana nu beeksisi yaa rabbi nu beeksisi afaan keenya tokko godhe Oromoo bakka jirtu nagaa kenna sun toltu. Sagantaan keenya itti aanu sagantaa dungoo qabsiisuuti. Namoonni fuuldura irra jirtan dungoo nuuf qabsiistanii. Galatooma nuuf ta'a. Amma kana namni dhufa ka'ee too jennee hin yaanne ture garuu akka isinitti dhuftan kaatanii fagoodha amma nama garoon hin ganu hundaa dhufeen argee dubbisee ture kuni baay'ee hamilee namaa kennaa baay'ee galatoomaa isiniin jenna waan dhufneef hin beektu waan dhufneef gootota Oromoo farumummaadhaan wareegaman isaan yaadachuudhaaf keessattuummoo kan dhiyoo kanatti dhabne nama qaalii. Jaalbattee urgeessaa akka itti jiraate akka itti wareegame baay'ee nu gaddisiisee jira gaddisiise isinis gaddisiisati kan yeroo kee wareegdanii raawwattanii humna.
humna keessa wareegdanii bakka baay'eedhaa kan dhuftan. Kanaaf baay'ee isin galateeffanna. Galatoomaa jechuudhaaf. Namoonni qabsaa'onni guutonni Oromoodhaaf nuyi dukkana keessaa nu baasuuf nuyi rakkoo keessaa gama ifnanaatti nu ceesisuudhaaf namoonni jireenyi isaanii akkasumas maatii isaanii karaa irratti facaasan yaadatamuu qabu maqaan isaanii yeroo hunda kahuu qaba.
wanti nuti guruu dandeenyu akka sabaatti maqaa isaanii ol kaasuu qofa malee yoo danda'ame dhiiga isaanii baasuu, gumaa isaanii baasuudha malee lubbuu isaanii deebisuun akka hin danda'amne beekamaadha jechuudha. Dirqamni irra jiru namoota kanneen akka kufanitti, akka awwaalamanitti, akka biyyee ta'anitti, akka hin hafne yoo xiqqaate maqaan isaanii boollaa olitti bara baraaf uummata kana keessa sammuu fi laphee sabaa keessa akka jiraatu taasisuudha jechuudha. Egaa namoonni waa'een gootota Oromoo waggaa waggaan inuma haasofnaa, inuma kaasnaa, inuma faarsina. Wanti hedduu nama gaddisiisu osoo qabsoofnu, osoo saba kanaaf dubbannu, osoo falmannu adda durummatti du'aa fi salphinni akka nurraa dhaabatu osoo macarraaqqannu wanti waa hunda jala nama gaddisiisuu fi hamilee namaa tuqu ammallee ajjeechaan duuti wareegamuun saba kanarraa hafuu, saba kanarraa dhaabbatuu dadhabuu isaati jechuudha. Namoota kana dura wareegaman dhiigni isaanii hedduu isaanii hin baane, dhiigni Haacaaluu hedduu boonne, hedduu ijine, hedduu dubbanne, hedduu hiriirre, dhiigni isaa haqni isaa haqarraa hin baane. Waa'een abbootii gadaa karrayyuu akkuma beeku sanii, waa'een Abdul Jabbaar faallee akkasuma. Osoo kun hundumti maaltu ta'ee osoo hin beekin ammas waa'ee namoota maqaan isaanii hin beekamne daandii irratti bakka daddaatti kufanii manaa baafamanii ajjeefamanii gatamanii lakkoofneellee walii gahuu hin dandeenyu yeroo hedduu akka hiree ta'ee maqaan isaanii illee hin qabu. Garuu kanuma maqaan beekamuuyyuu waa'ee ajjeecha isaaniitti waan tokko godhuu hin dandeenye jechuudha. Hedduu nama gaddisiisa. Hedduu nama gaddisa dhugaatti akka Oromootti wanti hedduu hamilee nama tufu bara bara namni lamarraa ajjeefamaa, gootni lamarraa wareegamaa, boohaatumaan imimmaan xaragataa, maatiidhaa gargaarra maal maal qofa jedhaatumaan jiraachuun wanti wal dhaalsisnu wanta akkanaa kana qofatti gadi bu'uu isaa caala wanti hamilee nama tufu hin jiru jechuudha. Maaliif qabsoo sabaa kun kan bakka gahu, kan fiixa gahu, namni dhaloonni amma jiruuf kan booda dhufus kan hamilee horatu tokko namoonni gootonni, namoonni beektonni irra jiran lubbuun isaanii yoo tikfame akka hin wareegamne, akka hin kufne hanga danda'amu yoo godhame, yoo kufan ammoo qabsoo keessan kufuu waan jiru yoo wareegaman waa'een lubbuu isaanii, waa'een haqa isaanii bahuu yoo danda'e, dhugaan isaanii beekamuu yoo danda'e jechuudha. Kanarraa kaafeen akkuma baalaa harca'aa hafuu qofa yoo ta'e arra namni jirus of kennee lubbuu isaa balaadhaaf saaxilee saba kanaaf dubbachuu irratti hamileen isaanii rukutama. Kan dhufus ammootu waan isa jajjabeessu, waan fakkeenya gaarii isaaf ta'u hedduu hin argatu jechuudha. Egaa akka sabaatti wanti godhuu dandeenyu namoonni kufan akka kufanitti akka hin hafne yoo xiqqaate seenaan isaanii ol kaasuu, isaan dhaadheessuu, haqni isaanii akka bahu danda'amu addatti borutti iftaanitti dadhabamu garuu akka sabaatti dhiigni isaanii bilaash ta'ee akka hin hafne, dhiiga saree ta'ee akka hin hafne sabni kun waadaa waliif isaanii seenee hangamuu yeroo fudhatu dhugaa fi haqa namoota kanaa baasuu irratti jabaatamee hojjetamuu qaba. Karaan kun ittiin ta'u yoo Oromoon xiiqeffate qofa, yoo Oromoon ajjeechaa irraa dhaabachuu qaba, qeeqiya qe'ee nagahaa ta'uu qaba yoo jedhe qofa, yoo Oromoon kan amma lubbuun jiru gootota isaa, hoogganoota isaa tikfachuu irratti jabaatee yoo hojjete Oromoon ammootu hunda caalatti tokkummaa isaatii fi ijaarsa isaa yoo cimsatee jechuudha. Yoo kanan taane qilleensa bitaan, mirgaan, gubbaan, jalaan of seensisaa, balbala karaa hundaan ofitti banaa, lubbuu qaalota isaa hanfachuus hin danda'u, isaawwan wareegamanis gumaa isaanii baasuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namoota kanneen akka sabaatti nama gumaa isaanii, haqa isaanii, dhugaa isaanii namoota baasus waaqni haa godhu. Waaqni sammuu dhugaa namoota kanaa bilaash ta'ee akka hin hafne abdii qabna. Dhugaadhaaf, haqaadhaaf wareegamanii egaa gama biraatiin ammootu akkuma yeroo adda addaatti kahaa ture waa'een tokkummaa dhaabbannee haqa saba kanaatiif dubbachuu, gama biraatiin ammootu namoonni kunniin nu biraa deemaniiru maatii isaanii cina dhaabbachuu karaa hamilee haa ta'u, karaa maallaqaa haa ta'u, karaa ergaa jajjabinaa erguudhaan haa ta'u, karaa kamiin yoo ta'e
maati isani dirre tafe kana isan oso akana makabe tu of lubbu fi tifi maati isani oso filatani tani jarran isan akuma makabe tu nagaha maati isani ke sejrachu jira isan garu lubbu fi chaala maati isani chaala sabakana wa anjala tanif sabakana abdur sawal la tanif lubbu isanis galabatame maati isanis dirre tafe chuna wotu takana kana tiye fanna ke setigal chuda namafis akka sabatis sabira dabre hamotu akka waqatis wotte akana kunni heddu ebfamara kana biwoti qate namota kannin maka isani walkas wadan maati isani birna bechuda ammus haq nisani akka bo ijibat danda hunda gurudan wotu takana kannin hagonu bifakana hagab sofnu hasochonu jechu barbada ega wala dake fatanef heddu galato ma ulfada sinjira fayata Dr. Galatoma, Dr. Nasro, Obbo Mulugeta, Obbo Mulugeta, Gala Ortajiti Nusimada. Buyankuni, Wild Dove Kesa. Wild Dove Kesa Tammetera. Galatokoni, Akuma Bekta Marabarani, Kabajani Kirtani Bektu, Barabaran, Jagnon Oromo, Makan Sani Kale, Selan Sani Kale, Kabaja Ture, Guyan Kuni, Guyan Tikabalu, Eblagat Kashadita Haj, Alotam Majulufi, Kanature, Akuma Bekamu, Abotin Kenya, Denchen Oromia, Dina Kabante, Mereka orang mau beli suman orang mau sarbane bulca dina jalan akan punya milyonan kata kawan buku orang mau yang itu darbi cecuka karena kesan ayolin Kenya Armenian murame bifadat datin kandar bandira senar sani jalan mualin yang rumah dijerat atau ti Eda caltuma mesha jabanati fi gargar sabiya Eropa motu motu Eropa kanke Romon bitaji na jadat Eda kufes boda abotin Kenya garuma se dafatani utamani injirane bifadadati matamata anis Aka garitis, aka jarmatis, of gurmeseni kapsul kerja fama kere. Kapsul kena keset tiga, jad jagno taromo, yokal mogo taromo, mata ada kawan kufe, lubun sari wale kame jecu. Guya kana, isani ne guya niti ada ni, guya niti sena sari of kar Olkafne dubusinu jecha. Mutano sani ratundaye, adi bilisuma oromo wende ufamez boda, jagno oromo bufadet datin, dina kufisani kufatureni, warega magunda baseni, warega magunda baseni, kapso Kenya, asgeye. Yeroka na kesenti, wanti nuti hinuban, wanti nuti nargane, megne, garu kan imat bahajiru injifanno heddu tu galme fal toko toko lama jene dubacun asarat nama bachisu kan awan taifi jagnon kenya akasmat lubun sani nerbine senan sani akasmat himbanne iga sani tin lafe sani tin wan kubdan malatte sani nuti dabar sani Ata uti, eda, hebla kuda, shambodes, jagnon noromo bifadad datin kufajiru, dina wadim fatmajiru, hat anne akumar binu, bekole noromo, artisto noromo, akka olinkani, din, imamat, abbata, Dafa kawete
Oromon pekan akakes sahin gudan keset takal olinkane dofa de akajrat barabaran nurra ajesa esabuesani otom bekamin ebemsisa wan jiranifi kuni amma oromon mirgesa argate ofisati abbabi jumasa mirkanefete moti barbaga achikawate timbulu amma dandawut wanti kun wande mufi wanti ajaiba ujichisu miti kanarra gafa anne kana kapso abbato ninkene chalkaban kapso chalkaban kana gafa idodan genye guyada guyat taziya ta'usu gafsana abbata jechun kanafi walma galat guyyaan kuni guyyaa esa buteessaanii jagnoon Oromoo kan hin beekamne itti kabajamu kan mana hidhaatii bahanii ajjeefaman itti kabajamu kan immoo bifa amma mucaan keenya obboleessi keenya jaalli keenya baatee urgeessaa akkaataatti wareegame kan wareegaman hedduu kan itti yaadannuu fi kan itti kabajnu. Haa ta'uuti gara eddan kana akka seensaatti eddan jedhee elba keessa guyyaan kudha shan maaliif guyyaan kuni adda ta'ee guyyaa jagnootti gootonni Oromoo hundi itti yaadamu maaliif ta'ee maaltu adda isa godhaa? Guyyaa sanarraa maaltu baramaa maaltu beekama kan jedhu waan maxinnoo dubbadhee bira darbuu barbaada. Bara 1980 keessa baatii ebla 15 guyyaa 15 hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo akka jiranitti jechuun hin danda'ama dura taa'an. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo barii waabee jaalle Magarsaa barii jechuudha. Itti aanaansaa Gadaa Gammadaa Damisee Tacaale barreessaan abbaatiitii yookaan immoo abbooma Mitikuu akkasumas Iggazuu Bantii public relations officer yookaan immoo itti gaafatamaa hariiroo hawaasaa kan ta'e warri kaanis namni 10 guyyaa tokko keessatti hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo akka jiranitti wareegamanii jechuudha. Seenaa Oromoo keessatti qabsoo Oromoo keessatti akkasumas seenaa kamiyyuu keessatti guyyaa tokko keessatti hooggantoonni dhaaba tokko akka jirutti bifa kanaan wareegamanii beekan. Maaliif akkas ta'e akkamitti ta'uu danda'e kan jedhu gaafii adda addaa mataa keenya keessa naannessuu hin danda'a. Haa ta'uuti guyyaan suni guyyaa sukkaneessaa, guyyaa dukkanaa, guyyaa injifannoo otoo ta'in guyyaa waggaa dheeraadhaaf qabsoo uummata keenyaa duubatti deebise waan ta'eefi guyyaan kun akka addaatti guyyaa yaadannoo jagnoota Oromoo hundumaa ta'ee akka murtaa'u yookaan immoo akka kabajamu waggaa waggaadhaan akka kabajamu bara 1984 gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo murteessee sanarraa ka'ee guyyaan kun hawaasa Oromoo biyya alaa jiruun akkasumas biyya keessa qabsoorra warra jiraniin guyyaan kun hin kabajamaa jechuudha. Guyyaan kun seenaa Oromoo keessatti iddoo guddaa kan qabu waan ta'eefi warra qabsoo keessa turan warra ammallee itti jiran duwwaa waan maalotoo ta'in kan wareegaman jagnoonni keenya Oromoo hundaa amantii addaa kan qabu kutaa adda addaarraa kan ba'e ijoolleedhaaf hayyooleedhaaf Oromoo hundaaf
wante efi guyanguni hazni oromo dikamasa ofitti fukate doddot bi alat kan kamech taun irrejira wara kapso ke sejrani miti duwa kandalu miti kanafi guya it is a national holiday yokanimo guya has yokan sabni oromo undumtu kabajun irreju oto bilisuma qabande guya suni guya wantun dumtu chufame jegno takeni kan biya sali akkan qabagu fatma turan kawregame sanaboda simmo bilisuma sabasani mirke sabasani defechu da fatteddati metemata dali satawu bifatteddati kawregame kunduma amalle guya da guya dinawani kapso gocha kawregame kunduma guya ditkabe wanta yefi kuni simbole ummat kenya kan haasni kenyemo bakkuwa biyesa yokan haas ummat oromo biyeki usada kan bakkabu alat haas oromo asji wanta yefi idosa we kan lukajem suka wali walit sufide akaya da kan nuku rayachu kanafi idoto kotoko twata tinoto mulata matamata gare wanta kan fudatani kama junyo kalimo addadun ma dalalu jiraju danda kuni kalamit malifi guyasan wanta rabana yo jirate jallan fudan amantar dadda kan kaban kuta oromo ido dadda ti kan walitin fan mesin amante islama fi kristiyana warri kaddan addaba kuta dadda ti kan duftan ni addaba je dai gaba gaba ta nuti kayota ko bane bilisa sabato ko tabanne welin duna yohan welin lubu kenye barara watitani jitani walin lubu sani kala darbe bolle tuku keset awala majechu malif kunte oromon kutadan amante dan dite enu koba koba abate amate enu leo kabate bilisuma akkanerken wali tabachu wali niru arkon kabatani wango chumur lechi gochu iddo barban sana nugo denda yo kede tumbat iddo fele sana gumu dendenyu gaduma jamai bai jechu dan fakkenye kabso sana kauda lubu sai tokote yada tokon lanche tokon abbi tokon amanta tokon oromuma kan yusan hunduma isani oromuma oromo oromuma kan yusan darban kanaf ammas alonna majju itigabatan sin qabten mutanno dar dogurri hojrati senerrat mutanno senerra baracha chimidesas baracha abso sabake seni gafa iddo dan gahu dande sento kuma dan islama kristiana baha iha giddu gede so kan kaba kimba koto inde arkol kabatteni yo ojette duwa iddo batangis gafsene semike kese ummeni kese bilisafa kawemit erro doromo arkaduwa arkol kabate wan abatif tanki dura duat fate wan abatif kunna gudda wagga ibata komita je de kan hango kabati sene of ragat garu abba biyesa moti biyesa intan moti to ko muse kan bra iddo kabati kuni malin rakonsa institution jarnya cima amu wante jarnya tokote ummata sakin dese socho wanda ke deberse kamratike hakan
illee garbummaa sana keessa kan galate, har'a illee ijoolleen keenya qabsoo sana keessa jiru. Guyyaa ayyaana 15 kuni tokkoffaa kan adamu otoo jaallan sun jiraatan har'a qabsoo keessa hin jiru. Har'a yeroo dhaabbannee waa'ee guddina dinagdee Oromiyaa, waa'ee guddina fayyaa, waa'ee guddina barsumaa gaafatti dubbannu malee har'a qabsoo keessa har'a illee du'aa ajjeesaa yookaan immoo hidhamaa dhabamsiifamaa guyyaa guyyaadhaan sabni keenya akka taasisaa taa'u hin ta'u ture. Kanaaf guyyaan kun adda ta'e, guyyaan kun bifa kanaan kabajamuu irra jira. Wal qooduudhaan yookaan immoo bifa biraatiin hin laalla yoo jedhame kabaja otoo hin ta'in arrabsa ta'a. Guyyaa guutuu kana yaadannoo gochuu dhufa kana gaafa turte jedha. Guutoonni amma gama isaatti argitan kun hundi goota saba Oromoo irraa dhalatan. Ani saba Oromoo goota irraa dubbachuudhaan barbaada. Sabni Oromoo goota. Sabni Oromoo goota waggaa 150 waggaa 200tti otoo walirraa kutin waraana irratti deemaa jiru kana gootummaan otoo laafin gootota kana fakkaatan of keessaa baasee gootonni kun immoo haqa isaaniitiif haqa saba Oromooti fayyadu. Sabni Oromoo goota. Oromiyaanis goota. Oromiyaan saba Oromoo guddaa kan hammattee sabaaf sabmoota dabalattee kan hammattee jiraattu bosonni Oromiyaa, dirreen Oromiyaa goota. Saba isaa hammatee jira. Sabni Oromoo waggaa amma kana dheerate takkaa diinni otoo irraa hin dhaabbatin otoo takkaa irraa hin loluun qolachuun kan ture sabni Oromoo saba goota. Saba goota. Sabni Oromoo bara Minilik fuulduraa jalqabee haqa isaatiif otoo irraa hin ajjeechan akka aannolee, ajjeechan akka calaqqoo. Kan kana fakkaatan otoo irratti deemu sabni Oromoo abdii kutee haqa isaatiif takkaa gadi dhaabbatee jira. Kanaafuu sabni Oromoo goota. Saba Oromoo keessatti gootota qabsoo godhanii darbanii har'a 18 isaan yaadannaa goon duwwaa ta'uun ta'e artistoonni Oromoo Oromoon akka jabaatee yaadatee sabummaa isaatiif ka'ee haqa isaatiif akka godhan artistoonni Oromoo maqaa isaanii illee kanan dhahuu barbaadu keessaa darbee akka Alii Birraa, akka Haacaaluu Hundeessaa warri kana fakkaatan bosona bu'anii qabuu jedhan loluu caalaa kan saba keenya kana gootota. Kanaafuu Oromoon immoo sabni Oromoo goota. Sabni Oromoo goon kana hundumaa hammatee, kana hundumaa guddisee kan biqilches saba Oromooti. Kana keessatti abbaan gadaa, sirna abbaa gadaa, sirna haadha siiqqee goota. Saba Oromoo jabeesse, sabni Oromoo akka of hin daganne godhee aga feettuu diinni itti jabaatu barri dhufu darbu yoo ta'e illee sabni Oromoo akka of hin daganne godhee yaadachiise jajjabeesse kan godhe saba Oromoo goota kan jajjabeesse sirna Oromoo keessa kan. Sabni Oromoo goota. Sabni Oromoo maaliif goota? Sirnoota darban kan keessatti koloneeffata irraa kaasee Haayile Sillaasee, Dargi, Wayyaanee har'asitti jira. Kan hundumaa kan buusee biyya sanarraa biyya Itoophiyaa jedhamtee waamtu kanallee kan buqqisee kan akka biyyaatti jiraachisu godhe saba Oromooti. Sabni Oromoo kanaaf goota. Sabni Oromoo takkaa dhaabbatee hin beeku har'umallee diinitti ka'ee diinni karaa hundaatti bahee boleessi waddammaa dubbatu dhiiga hundumaa dhangalaasee dacheen Oromoo dhiigan guutattee kan jiru. Sabni Oromoo abdii guutannee ilmaan isaa bira dhaabbateeti ilmaan isaa akka bira dhaabbatti loltuuf kan godhu sabni Oromoo goota. Kanaaf sabni Oromoo goota. Har'as taana gara fuulduraattis taana sabni Oromoo gootummaa isaatiin akka itti fufummoo ilmaan isaa kankaleessa Wayyaanee buqqistee dachee irraa buqqistee biyya ishiitti galchite. Mootummaan dhuf darbu itti jabaate qarreeniif qeerroon kan harka duwwaa mootummaa Wayyaanee irraa buqqise har
ammo qawwe qabate bosonatti gale haqa saba oromootiif haqa saba oromoof hadhaquun dhiiga isaanii dhangalaasaa jiru. Kanaafuu sabni oromoo goota sabni oromoo gootummaansaa ilmaansaa kana wanti fe'e irratti fe'aa wanti fe'e irra ga'u otoo dhaabin otoo sodaatin otoo cichin sabni oromoo gootummaan ilmaansaa bira dhaabbate haqa isaatti dhaabbata. Kanaaf sabni oromoo goota. Egaa guyyaan har'aa kuni guyyaa namoota qaqqaalii kaleessa kan akka dhabne akka baatee urgeessaa fi kan kana fakkaatan hundumaa warra footoo isaanii achi gama sana suura isaanii gama sanatti arginu hundumaa kan biqichee asiin ga'ee saba Oromooti. Kanaaf sabni Oromoo goota saba Oromoo kan kaleessas kan har'aas kan boruus kanaaf guutummaa isaatti dhufaa. Egaa jabaadhaa sabni keenyas akkuma namoota haqa isaaniitti lolaa turan kana hundumaa saba Oromootiif du'an hunduu isaaniitu goota. Kanaafuu sabni keenya goota gootummaa saba keenyaa kana immoo ilmaan Oromoo biyyas jiru kun waltaanee bira ol dhaabbanne malee sabni keenya goon yoo wanti humna isaati hundutti dhufe waan meeshaa ammayyaatiin humna isaati hundutti dhufe kan bira dhaabbachuu danda'u nuyi. Kanaafuu saba keenya goota kana akka bira dhaabbannu akka bifa yaadannu kan du'anis kan jiranis kan irra qabsoo irratti hidhamanii dararamaa jiranis akka yaadannu kanaaf biiku gabaabaas mararra dhaabbaa gulaa jiraadhaan isin jedhan. Hedduu galatoomaa Dr. Thank you.